Mindaa biyya kamiitu caala? Dubaay, Saa'udii, Kwaatar akkasumas Joordaan, Peerooti. Biyyoota kanneen keessaa kamtu biyya isa gaariidha? Obboleettii koo mee nuuf deebisi jedhanii namoonni hedduun gaafii na gaafatan. Anis immoo gaafii keessaniif qophooftu ta'ee haganaa galee fi waanan beekurraa isiniif qooduu dhufeera. Isinis viidiyoo kana obsaan hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Egaa nagaan hin daganne ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ta'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun affeerraa kootiidha. Garuma gaafii keessanitti yoon darbe jechuudha. Biyyoota ani irraa beeku keessaa Kwaatar, Joordaan, Saa'udii, Dubaay jechuudha. Biyyoota kanneen keessaa Saa'udii fi Dubaayin baay'ee wal fakkaata. Walitti dhiyaata. Hiriyoota illee waan qabuuf sirriitti hin beeka. Ani Dubaay illee hin deemne. Garuu hiriyoonni koo kan Dubaay hojjetan waan jiraniif jechuudha. Dubaay warroonni afaan hin beekne 800 karaa dallaalaatiin dhufa. Warroonni afaan beekan 1000 hanga 200 jechuudha. Isaan keessaa yoo afaan beektee nyaata hojjechuu dandeeche waa hunda hojjette 200 jechuudha kan dhuftu jechuudha Dubaay. Akkasumas immoo yoo afaan hin beekne cidaatii qofaan dura 800 amma 1000 dhufu jedhanii kanaadha. Saa'udii yoo fudhanne immoo Saa'udii warroota afaan beekan yeroo ammaa kana biiroon baay'ee cabarbaraa jira akka jedhanitti miti kan fidan. Biyyarraa yoo fidanii warroota afaan beeku 200 jedhanii fiduu gaafa as ga'anii iddoo hojii seenan 1000 qofa kaffaluufi jechuudha. Warroota afaan beekuufis warroota afaan hin beekneefis mindaa bifa tokkoon 1000 kaffaluuf ijoollee baay'ee akkas ta'anii jiru. Ani mataan koo gizeen biyyarraa dhufu afaan nan beekaa 200 naan jedhanii tan dhufe garuu gaafa nas ga'u 1000 qofa naa kaffalan waggaa tokko 1000 qofan naa kaffalamaa ture jechuudha mindaan koo. Kwaatar yoo fudhanne Kwaataris immoo ani gizeen gara Saa'udii dhufu intala daadaa kiyyaa gara Kwaatar deemte Kwaatar immoo warra afaan beeku 1000 warra afaan hin beekne 200. Mindaan Kwaatarii fi mindaan Saa'udii birriin isaa riyaala jedhama. Riyaala jedhama. Gizee sanitti ani asitti jechuudha gizee mindaan dabalanii 200 yoo naa kaffalanii intala daadaa kiyyaas jirtuufis 200 kaffalu. Yeroo Itoophiyaatti ergannu garuu kan ishii parsantii wayii 3000 na caala jechuudha sharafa irratti. Jidduu kanatti jijjiiramni sharafaa ni jira. Dubaay amma 200 yoo nyaatan anis asitti Saa'udiitti 200 yoo nyaadhe sharafni isaa Saa'udiin Dubaay jechuudha. Dubaay birrii tokko nu dursa. Sharafni Dubaay xiqqoo Saa'udii ni caala jechuudha. Akkasumas immoo Kwaatarillee Saa'udii ni caala jechuudha. Biyyoota biyyaa gadii immoo yoo isinitti hime takka Peeruutidha. Ijoolleen Peeruutii hin deemna jettanii karoorfattanii kan keessa jiruyyuu karaa ittiin galu dhabee rakkachaa jira waan ta'eef biyyattii kanatti isin hin gorsusi deema isiniin hin jedhu. Inni itti aanu immoo Joordaan. Joordaanis ijoollee baay'een achi ga'anii rakkoo gurguddaa keessa galanii yeroo ammaa ijoolleen hedduun gara Joordaan deemanii lubbuudhaan darbanii waa hedduu ta'anii madaamiin nyaata dhooggattee waa baay'ee kan ta'anii rakkachaa jiran jiru. Biyyoota kanneen keessaa Peeruutii deemeen ofirra deebi'ee naa ta'uu didee Joordaan sirumaa hin deemne hin beeku. Saa'udiin sirriitti beeka. Saa'udii keessa namoonni hedduun Saa'udii ni sodaatu. Biyya badduudha. Manni akkasii achitti mana hidhaa nama galchuu namni isaanii badduudha jedhanii namoonni fudhatanii jiru. Biyyoonni Arabaa kamiyyuu biyyoota gaariidha. Eenyutu siniin jedhe. Biyyoonni kamiyyuu wal fakkaataadha. Arabdoonni kamiyyuu wal fakkaataadha. Biyya kam keessattuu kan si jiraachisu amala keetii fi hojii kee qofaadha malee manni madaamii gaariin hin jiru. Inni biraa ijoollee teenya kan dogongorsiisaa jiruu fi kan karaarraa balleechaa jiru. Ijoollee asitti jalqaba hojjettanii biyyatti ijoolletti haasoftan. Madaamintoo warqii naa bitte, madaamintoo shittoo naa bitte, madaamin koo kana naa goote jettanii warra biyyaatitti haasoftan. Kan biyyaa sun immoo isheen akkanatti hojjette waan akkanaa argatte anis deemu malee jedhanii maatii rakkisanii dhufu. Gaafa as ga'an garuu manni isaanitti seenan sun
wanti isaan yaadanii dhufanii fi wanti isaan argan garagara. Madaamiin shaamboodhaa bituu fi digdee yuunifoormii bituu fi digdee asitti rakkatu. Silaa madaamiin ta'e akkana turte tiyya maaliif jettee gaafa si gaafattu madaamiin tiyyaa fitee tokko ta'uu dandeechire jettanii deebii deebistu. Deebii bitaachaa jechuudha. Warroonni akkanaa kun dhugaa biyya Arabaa ijoolletti himaa malee duddagalaa biyya Arabaa artashaalii madaamiin birrii 20 birrii 10 isinii bittee isinitti kennitu warqii nuu bitte jettanii ijoollee hin attaallalinaa jechuudha. Inni biraa immoo natsaannatiin qaba. Manni ani keessa jiru natsaannatiidha. Boqonnaan qaba. Firiidha. Manni ani keessa jiru firiidha jettanii ijoolleen hedduun kan dubbattan jirtu. Beezawee yeroo viidiyoo hojjetan TikTok irratti ba'anii gizee sirban, gizee akka barbaadan ta'an, uffatanii akka barbaadan ta'an mana kanatti manni kun mana firiiti jedhanii namoonni tokko tokko manni ani jiru kun baay'ee mana dhiphuuti. Ishiin mana firii waan jirtuuf akkasitti akkas taate jedhanii kan yaadan ni jiru. Waatti mana Arabaa keessatti kan sodaachaa nyaata kee nyaattu, kan dhiphachaa raftu, kan alaarmii dheegaa raftu, gizee kutaa kee galte firiin gizee kutaa kee galte dhiqattee anama fakkeenya firii kan ofiin jedhu gaafan kutaa koo galee dhiqadhee uffata koo gaafan jijjiiradhe waanan boqonnaa argadhe natti fakkaata. Garuu gaafa madaamiin na yaamte immoo uttaaleen fiiga jechuudha. Isiniif galee yeroo nyaata nyaachaa jiru gizee isaan dhufan kan of jalaa kaafnu sanii ija hannaatiin hannee kan nyaannu sanii viidiyoo dhokannee gizee viidiyoo dhokatanii hojjetanii poostii godhan waan itti tole isinitti fakkaatiin. Jireenya siqiqii kan jiraachaa jiru eenyudha? Eenyudha akka manaa ofiitiitti akka barbaadetti firii ta'ee gola Arabaa keessa nan jiraadha kan jedhu namni sun ni soba jechuudha. Keessattuu ni soba. Jireenyi sobaa jiraata. Mana Arabaa keessa wanti firii jedhamu hin jiru. Wanti natsaannatii jedhamu hin jiru. Minaalbaata obboleettii koositti nima. Yoo obboleettii maqaan natsaannat jedhamu qabaatte, yoo obboleettii maqaan firii jedhamu qabaatte firii jedhi yaami malee mana Arabaa keessatti firiin jiraadha jettee yaaddee yoo dhufte dubbii sobaati. Wanti ati dhuftee firii taatee bashannanuu TikTok irra ba'uu viidiyoo waraabuu kan feete uffachuu akka barbaadetti nyaachuu osoo hin taane mana madaamii keessatti shintibeetii dhiquu, girgiddaa walawwaluu, kushiinaa madaamii keessatti hojjechuu, meeshaa madaamii dhiquu, wanta madaamiin si ajajja ishii jettu galgala yoo rafte ganamatti alaarmii eegaa rafuu yoo alaarmiin iyyite dammaxxee kaatee fiiddee gara hojii deemuu ijoolleen ishii yoo si ajajja ishii jettee jala fiiguu waan isaan si ajajan hunda fiiddee hojjechuudha malee firiin jedhamu gola ormaa keessatti hin jiru. Firii ta'een jiraadha jettee yoo yaadde kan fiiddee ergamtee hojjettu kana siraatan qabadhu. Gaafa biyya galte firii taatee ni jiraatta jechuudha. Kanarraa kan hafe warroonni jireenya sobaa biyya Arabaatitti akka barbaadanitti mana madaamii keessaa baddanii ala jiraachaa ji'a tokko hojjettanii birrii ji'a tokkoo sanii mana ijaazaa teechanii akka barbaadanitti nyaatanii dhugdanii raftanii gaafa maallaqni sun dhumate iddoo hojiititti deebitan warroonni kaayyoo malee waan manaa baataniif wallaaltanii biyya ormaatitti umurii keessan fixxanii jiraachaa jirtan ni jirtu jechuudha. Warroota akkasiisantu ani firiin jira jedha. Maaliif jireenya sobaa, jireenya fakkeenyaa har'a yoon du'e har'uman jiraadha jettanii gaafa maallaqa baatii tokko mindaa baatii tokko fixxan mana madaamii dhaxxanii hojjettanii deebitanii mindaa ji'a tokko madaamii yoo isin ilaalte ijaazaa dhaxxanii ji'a tokko teessanii aga maallaqni dhumutti yeroo keessan ofirraa gubaa jirta santu firii ofiin jettu malee namni boru galee tanan nama ta'a. Jiruu kootan injifadha jettanii gola madaamii keessatti jireenya dhugaa jiraattan firiin jedhamu hin jiru. Guutumaan guututti jara muraa wanta irra dibaa hin qabne gola madaamii keessatti wanti natsaannatii jedhamu hin jiru. Kanaafuu gadi jedhee hojjedhuuti hojiidhaa biyyaa baatee kushiina madaamii keessa dhaabbachuu biyyaa baatee shintibeetii madaamii dhiquu biyyaa baane kanaafuu kana hojjenne yeroo keenyatti fayyadamne osoo maallaqa keenya san hin balleechin biyyatti gallee maallaqa keenya waan tokko uumannee biyya keenyatti firii taanee jiraanna malee gola madaamii keessa jiraattee wanti firii jedhamu hin jiru. Obboleettii koo kana ofitti amaniiti osuma beektu liqimsii koottu malee akka intala ebeluu sanii ishiitti tolee jira akkasan ta'a akka barbaaden ta'a waan barbaaden uffadha akka barbaadetti nyaadha bakka barbaaden deema. Ergan ani biyya kana dhufe ergan Saudi Arabiyaa dhufe waggaa 5 urufa gadi ba'een beeku dhugaan sinitti maali. Urufa gadi ba'een beeku. Daqiiqaa takkaaf
warra wajji yoon deeme bakka isaan deeman yoon deeme kan isaan na ajajassan hojjechaa gizeen isaan wajjin iddoo bashannanaa deeme daa'ima isaanii akka horiitti eegaa daa'ima isaanii duuba deemaa boqonnaa daqiiqaa takkaaf odoo hin argatin iddoo taphaa ijoollee isaanii taphachiisaa ijoollee isaanii jala deemaa tanan gala malee boqonnaan jedhamu hin jiru jechuudha. Alallee yoo deemte ijoollee isaanii eeguuf warroonni ijoollee hin qabne immoo sarraatinyaa dhabuudhaan baan ofii qofa bashannanuu deemu. Yoo namoonni baay'ate yaanuu hojjettu nuti bakka itti yaamamnu bakka hojiin jiru qofa. Bakki jarri nu fuudhanii deeman bakka hojiin jiru qofa malee bakka hojiin hin jirre quba keenyaa hin qabdu jarri niif galanii. Kanaafuu firiin jedhamu hin jiru. Nuti bakki itti waamamnu biyya ormaatitti iddoo hojii qofa. Bakka kan nu kabachiisus dalagaa keenya. Kana beekaati biyya erga dhuftanii mataa keenya gadi qabannee jiruu keenya jijjiirannee yeroodhaan gara biyyaa galuudha malee biyya ormaa keessatti shi'enni irraa uffata xalabsiifadhee tiktook irraa uffata jijjiirradhee sirba yoo jette waggaa 10 miti waggaa 30 biyya ormaatiin galtu. Wanta mindaan argadhu keessa akka ila sinitti mo'an mindaan argadhu keessa faalziinii bitachuun garaana nyaata. Maaliif sinitti fakkaate? Har'a dibachuuf dhiqachuuf gola madaamii keessatti waan isaan naa kennan ishii jedhee isuma fayyadama malee mindaa kiyya keessa faalziinii bitachuun garaana nyaata. Garuu immoo faalziinii qofaan fayyadama jaalattanii jibbitanii madaamiin homaa naaf fidduu naafis fidi hin jedhuun bakka hin jedhuun erga shii yaaddee naaf finne naaf fidi hin jedhuun kanuma faalziiniidhaa naaf fidde galata kee harka kiyya yeroo meeshaa shii dhiqee ka'ee galgala gizeen kutaa koo gale dhiqadhee faalziinii kiyya diddibadhee rafaa jechuudha. Allaqee rifeensa mataa kiyyaatu faalziinii fayyadama. Wanta mana shii keessa jiru kan akka zayituunii, kan akka talbaa, kan akka zinjibiilaa, kan akka zabaadee buuphaa kanneen fayyadama malee qibaatii suuqisan bitee hin beeku. Sinitti nima dhugaan sinin jedhaan. Namni kaayyoo qabu waan irra ijatti calaqqisu hundumaa oguure jiruu ofii fooyyeffachuu hin danda'u waan ta'eef jiruu kee fooyyeffachuuf waan sitti calaqqisu hunda guuruuf hin dharra'iin. Shi'enni irra seentee kuniin bareeda jettee uffata maraxaa hin oolu uffata bitachuuf miti kan biyyaa baane. Hojjennee jijjiiramnee biyyatti galuuf jireenya sobaa biyya ormaatti jiraachuuf osoo hin taane jireenya dhugaa jiraanne asii gallees jireenya dhugaa jiraachuuf. Kanas ni jedha hordoftoota kiyyaa egaa kana fakkaata viidiyoon har'a qabadhee isinii dhufee anillee viidiyoo kiyya sumarraa nan goolabaa turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa viidiyoo biraatiin walitti deemutti turtii gaarii isiniif haa ta'u yoo viidiyoon kun isinitti tolee sheer gochuudhaan obboleettii teechan biraan ga'a.